Heeluu fi naatiin turtii yeroo dheeraa jechuudha. Turtii yeroo dheeraan booda har'a wal arganii dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisu naatiin haaluma jiruuf jireenya jedheeti kan inni biyya biraa deeme heeluu gatee hundi keessaniyyuu hin beektu. Jaalala isaan lamaan walii qaban wanti warri hin beekne immoo yoo jiraatanii miidiyaa isaaniitiif haaraa yoo taatanii heeluu tuubii akkasumas immoo heeluu naatii tuubii jedhanii kan beekamanidha jechuudha. Ijoolleen kun baay'ee isaanii kan wal jaalatan baay'ee piraankii waliin hojjetanii kan nu bohaarsaa turanii jechuudha. Yeroo gola madaamii keessa turre ijoollee kana ilaalaa itti bashannanaa turre jechuudha. Garuu yeroo turtii dheeraa fudhataniiru eegaa gargar deemanii miidiyaa kanarraa naatiif fagaatee heeluun irree darbitee hojjetti. Garuu naatiin eega fagaatee baay'ee turee jira jechuudha. Gara waggoota 3 akkas lakkoofsisaa jira jechuudha. Egaa har'a immoo wanta hin yaadamnetu mudate. Innis maal seetanii heeluun yeroo naatii argitu baay'ee gaggabdee lafa dhoofte jechuudha. Obboleettii ishii salaam harkatti salaam immoo mana jirti wanta hin yaadnetu ishee mudate jechuudha. Isheenis yeroo baay'ee naatii eessa jirtaa jettee yeroo dheeraadhaaf barbaadaa turte. Eega inni ana nan barbaadinii ani fagaadheen jira jireenya iddoo biraa deemeen jira jedhee itti dubbateeti. Isheenis jireenya koommaa ishii eegaltee turte jechuudha. Garuu immoo kan wal jaalatee karaanis fagaatu garaan fagaatin malee walitti deebi'uu isaanii hin oolu jechuudha. Jaalalli fageenyaaf hin daangeffamuu kinoo walitti deebi'anii har'a sapiraayisii ajaa'ibaa taate jechuudha. Heeluun wanta baay'ee nama gammachiisudha. Innis isheedhuma sapiraayisii godha jedheeti osoo isheetti hin himini gara kana dhufee osoo ishee waa tokko hin beekne gara manaa dhufee kan ishee sapiraayisii godhe jechuudha. Abbaa manaa akkanaa isinitti haa qabu. Kan nagaadhaan sapiraayisii nama godhu kanarrabaa sapiraayisii si godhu osoo hin taane kan wanta jaalalaatiin sapiraayisii godhu isinitti haa qabu isiniin jedha. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala Itiyoo Toop waan nageenya keessan hin daganne akkam fayyaa jirtu annagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga jiraattan baga yeroo kana keessa isiniin jecha warroonni chaanaala kiyyaaf haarawaa taatan laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkasumas immoo warroonni hanga yoonaa jabaadhuu hojjedhuu naan jettanii immoo ana duukaa dhaabbachaa jirtan guddaa galatoomaa. Galanni simbiraa qabu guddaadha isiniin jedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa qofaan takkas na qabde na waqti ijoollee na waqti baxaami na aschaggaree jira jechuudha. Qofaani torbeedhaan natti deebi'aa jira. Na rakkise isiniin jedha. Qilleessa biyya kanaa itti baruu hin dandeenye na aschaggaree jira isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo gara mata duree kiyyaatti yeroo deebi'u har'a heeluun fi naatiin wal qabatanii boo'aa turan jechuudha. Innis maal seetanii kan isaan boochise tokko haalli jiruuf jireenyaa walirraa isaan fageechuu isaati. Tokko osuma akkaatti wal jaalatanuu osuma akkanatti waliin bashannananuu osoo akkaatti piraankii hojjetanii hordoftoota isaaniitirree bashannansiisanii. Garuu immoo haalli jiruuf jireenya duuniyaa tanaa gaafa gargar isaaf fageessitu baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Isaanis kan boochise isuma kana jechuudha. Heeluunis naatii ati dhuguma naatiidhaayi ana yaadatteetumaa heeluu jaalala duraa waliin dabarsine sana jettee na barbaada dhufuu keetiif baay'een ajaa'ibsiifadha. Ammayyuu immoo amanuu hin dandeenye jetteeti kan isheen boochee dhiisuu didde jechuudha. Heeluu dhugaa dubbachuudhaa fi nama jaalala beeku jechuun naatiidha.
waaqayyo ammasii akkuma daandiin gargar si fageessee jireenyi gargar si fageessee karaa fi immoo garaan jaalalli walii qabdanii walitti sin deebisee ammumarree hanga dhumaatti akkanumatti waliin sinaa tursiisuun kadhannaa kootis sinin jedhaa. Dhugaa dubbachuudhaaf ani ijoollee kanaa baay'ee isaan jaaladha jechuudha. Baay'ee isaan jaaladha, baay'ee isaan kabaja. Ijoollee miidiyaa kanarraa baay'ee ilaalaa ture keessaa Heeluu fi Naatiidha jechuudha. Heeluu fi Naatii ijoollee baay'ee ciccimoo. Heeluun immoo piraankii hojjechuudhaaf nama duwwatti hin deebine jechuudha. Yeroo tokko fooni jettee nama hantuutarree qopheessee koshiinaa keessa galchee jechuudha. Piraankii ajaa'ibaa irratti hojjatteedha jechuudha. Naatii irratti maarree namni akkanaa akkamitti dagatama? Namni yeroo nuti dadhabnee jirrutti, yeroo nuti gaddinee jirrutti nu bohaarsu akkamitti dagatama? Hin dagatamu jechuudha. Kanaaf ani Heeluu fi Naatii akkasumas immoo Salaam jaaladhu jechuudha. Mee hordoftoota koo warroonni Naatii fi Heeluu ni jaalanna jettan koomentii jalatti yaada qabdan naaf barreessaa isiniin jedha. Egaa Heeluu fi Naatiin akkuma dursa isiniin jedhe yeroo dheeraa turtii yeroo dheeraan booda wal arganii hundi keessaniyyuu jaalalli keessan akkanumatti daraaree firii haa godhatu. Jireenyi gargar si fageessite tun immoo walitti sinaa dhiyeessitu jedhaatii kadhannaa godhaafii isiniin jedha. Dhugaan baay'ee miidiyaarra deeme Naatiin eessuma dhaqe jedhee miidiyaarra baay'ee barbaadaa ture. Adaa inni kan miidiyaa kana gadi dhiisee fi dhimma hojiitiif iddoo biraa deemeti jedhee dubbatee jira. Ani jaalala Heeluu qoofee miti. Achis taa'ee iddoo hojiitis taa'ee ani Heeluu yaaduu dhiisee miti. Garuu immoo bu'aa ba'ii jireenyatu gargar nu fageesse. Amma garuu sirraa hin fagaadhu jedheeti kan Heeluudhaaf waadaa galee jechuudha. Kun isaanii osuma haadha manaa isaanii waliin jiraatanuu wanta baay'ee godhu wanta baay'eetu jira jechuudha. Garuu mucaan kunii ani dursayyuu jaaladhee miti kana sirraa fagaadhee ani yoomiyyuu sin dagadhu hangan du'utti hanga jireenya koo immoo jireenyi koo suma waliin jedheeti kan inni waadaa galee fi sapiraayizii ajaa'ibaa taasisee jechuudha. Kanaaf Heeluu baga gammaddee baga Naatii waliin ijji nagaa wal sin argeessiniin jedha. Egaa hordoftootaaf kabajamtoota maatii chaanaala kootii turtiin har'aa koo kana fakkaata isiniin jedha. Viidiyoo kanaaf haaraa yeroo taatan laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha.